Inumaan tiksee malee kuulatoo shuffeen baddaa loon hin gaabbisu. Inumaan rafee malee yaalammiin tokkummaa dhabuu nama raffisu. Allayyaan allayyumaa maaltu wallayyaa aannuurufa jedhe, alagaan alagumaa, alagaan alagumaa maaltu walagaa haadhaan fira jedhe. Kobbortaa ormi namaa baatu yoo abbaan ofii baattate malee, roorroo hormarraa dhuftee, roorroo diinarraa dhuftee maaltu namaa dhoo abbaa dhoowwata malee. Maaloo, maaloo, maaloo. Biyya ormaa dhaquun nama dhibu, galuun nama dhiba. Biyya ofii gaaddisa garbuu aduun nama arguu jarana. Caamsaa dhuftamoo birraa yaa sawwileen koo saayya bori. Caamsaa sin dhufnoo birraa. Caamsaa sin dhufnoo birraa, hin dhufnu kaloo nutti bitanii, kaloo nutti bitanii, kaloo nutti bitanii, furdannaan albee eedhaan nu fixanii. Maaloo, maaloo, maaloo. Jabbiloota koo, ya jabbiloota odaa jalaa akkan nama nyaatu nu keessa jira. Jabbiloota koo, ya jabbiloota odaa jalaa kan nama nyaatu nu keessa jira. Maaloo, maaloo, maaloo. Maasaan gamaa lafan baatu, maasaan gamaa lafan baatu, talbaa facaafacha taati, talbaa facaafacha taati. Nuti duunee tokkon taa'u, wal gaggalaafacha taati, wal gaggalaafacha taati. Eemulee garbaciisa, Oromiyaa maaltu gadhiisa? Maasaan gamaa lafan baatu, maasaan gamaa lafan baatu, talbaa facaafacha taati, talbaa facaafacha taati. Nuti duunee tokkon taa'u, wal gaggalaafacha taati, wal gaggalaafacha taati. Eemulee garbaciisa, waan ofii maaltu gadhiisa? Kana gadii xaafii calleessa, ilma namaa qeerroo jabeessa, oduu sobaa maaliif odeessa? Saba qulqulluu maa xureessa? Eemulee garbaciisa, Oromiyaa maaltu gadhiisa? Sangaa oofaa jennaan oofaan shaggariini kun shaniin bitataa, kun 50n bita gariini, yaa alaamaa qawwee taa'an kuula labaniini labaniini, yaa maarree yoo du'e jabaan gaafa biyya Amboo keessaa lolaa qaxa Shaggar ga'e mataani, abbaanis yoo du'e ilma jiraan badduu maqaani, burree yaa gaaddidduu boosomaas ilmatti dhiitteen diddu.